Qamaatii malee faayidaa qabdan. Akkanuma qabaanee warra bu'aa rizqii rabbiin bita. Maal dalagaa ta'u? Sosocho'an malee akkanuma riskiin si dhufti. Rabbi karaa namoota karaa deemtu ol maqa. Haala hojii dalagaa waa gurgurama maal dalagaa jedhata? Kan dalagaa haaluu dadhabee mire. Yammaarraa tuujuba keenyaan namoo. Hawaatiin sun tarnaartiin isaa jedhama. Nuti beetu lukkuullee haa gurgurtu bituma tiinyaan. Yoo haajeet na lagan karaa warra keenyaatiin sirraa deemaa beekaa. Wanti fayyaadha. Nagiyoo baaba fayyaa. Fayyaa qaba. Fayyaadhoo. Yoo qabdaniimi. Ofii hajaa dhuftaniimi madda. Haa yaadda hoyyirraa qaayisanitti jirta qabutee qamaata maal godhan? Rabbi warra hawaasaati maali mataan irra diimaa ta'e. Arjuma una dhiyeecha uuma keessa oltanii mataan isin irra dhume qamaa rabbi kadhadhaa qaayisin maali? Wanti qarshuma kudhan barbaadaa jiru keessa oolu jira mataan irra dhumeeti isin akkanatti eeganii mirkaantanii. Awoo nuti bashii addunyaa guutuu keessa jira. Waan isin qabaana fayyadu nurraa eegana. Hayi! Awoo miskiina hunda nurraa kaa maal arba dhuftanii jirkii haasoytanii. Amajaa jira laali beeku maal armiin ta'aaf yaa rabaani. Garuu haa qaatan. Maal kanaaf beeka banaa xiqqoo waan dhufneefis nu gaafat isinii himneeti gadi wal mari'annee yoo isinii ta'u baattees gaditti isinii himna. Giseen kana qamaatan maal gootan meeshaa kana qamaatanii maal gootan duuturraa nyaachuun maal isin gooti haa dalagadhaa nyaadhaa. Aboo gisa rabbi qaranne kan nama biraatii karra jala deemtu ol maqaar hin beektu tati. Maal duraa qamaanamee rakkoo waan dhufteef hubadhu. Haa rakkoo isinii dhiiraa gisee kan dalagan maal dalee maal gootan mee kana nyaatanii himaa nyaatanii biroo bitee duute maal gootan. Inni rabbi qarannaa. Aboo nuti qamaanee mirkaannee rabbi qarannee nuti duutumarraa too nyaanna laal beektu lukkuullee haa gurgurtu lukkuu amma lukkuu boodaa nyaannu takka bakka ittiin kaanu safaata. Haa sabaataa dhiisii duuturaa kan nyaataa waliin kaa lukkuu waa mana keessaa qabdii mireessi. Ati kana waan dhufteef maddu mee Lukkuu minnuu killee bitanna boo. Haa eegala waan dhufneef isiniif naqa. Maddu waan dhufteef. Wanni dhufneef gana akka dalagattan barbaanna akka isin dalagattan nuti dalagannee barre. Mataan dura diimaa jirtutti nyaatanii qamaana. Akka keessa oomishu mataa isin irra biteeti maal qabaatanii mitaa qabaa dhumtanii oomishu isin gate. Haa nuti dalagaa akkitti barree dhaabbata aktiviizii jedhamurraa gareen wajji ijaaramnee qarshii kudhan kudhanii waliin buufnee jiraa liqeeffanneeti. Bakka gisee jiraa liqeeffanne achiin lukkuu binnee lukkuurraa achiin reeyitii binnee reeyitiin achiin dalagaa warreen nutis dalagaa akkasii isin barsiifna yaadayyoo. Nuti tana numan dandeenya kaawwa keessa yaa'u biraatti illee. Oo isin gara meen irraa bahin itti gara koobaa 500 binne laala fakkii nurraa bahi. Akkuma waan bitanuu qabdan lukkuu fi duuturaa soo gaarree ta'e qoraa isiniif bitti lukkuu fi qoraan si nyaachuu maal godhi miti haa dalagadhaa kan nyaatu bara. Aboo harree utuutii atti haawwatu qoraan jettati. Qoraan sun wanni geessanii wayyitti yookaas amma boodaa ilaalamsiru takka tarmaan kaas. Haasoo dubbadhu kan akkamitti jiraachi girtanii. Eebar jimumaa fi timboon na iraatan taa'e. Jimaaf timboo ittiin ganni kaate karaa warra kanneen biraa deemu deemte dhiiraas. Oomantaa barbaadun uummata kana eega dandamne. Aboo nurraa qaada nurraa qaadan aboo daangaa jiraataan. Haa egaa lakki nuti jenne kun isin hin ta'u moo wal mari'adhaa mee isin lamaa. Ookay mee mataa fayyaalee yaana waa nu godhan nu godhani. Awwaatti hoobaa 500 dhiibnee akkamitti isaan jala yaan. Nu ta'u hoobaatti jechaana. Illee lukkuu dhiibi lukkurraa dhufeer. Ati jechaana nu ta'u nu godhamaana. Duba biyaajin lukkuu kisaabna. Ani ndumtu ndulloon kun mata isi. Ma jimaan kun hin qabmanee tambuun teenya ta itti qabsiifame. Ati akkami kana biraa deema. Oo jimaa kubbisaa qabu. Isaan irraa qabalan dhagguu isaan karaa yaana. Nuti balleessa kana dhiibneeti bona keessa yaana. Mataa nurra dhume isin irra diimaa ta'e warra addaaraa kana jala yaana. Ookay mee dhiyaana. Hawsi. Hooqaa miskiinni hundi maal barbaadamtanii nu ilaaltanii. Awwa meera jaluma yaanee waanuma isaan nuu godhan nu laallume. Kai mee yalee yaana. Awwa meeqa waanuma isin nuu fuutan nu laalla. Raasoo har'agaa mee hojii aaneeti uummata kana jala yaanaan. Haa bakka maallaqa illee yoo hin qabaanne isiniif liqeessina. Har'a mee uummata kana jala yaanaan akkam yoon taatu. Ookay yalee yaana bakka nu taati. Warra maallaqa isiniif liqeessina bitadhaani. Horatis. Aboo mee luqaaftan gaayii oobaa naa bitaa jeqe saasam. Raasoonis mari'adhu gaafuma haadha manaatiin hin mari'anne gara nu jalan gahin. Raasoo akka meera jala yaanee dalagaa isaanii tana laalaan taatu. Taatii lakkii jala deema. Ayyee ayyee awwa qabeet bakka Kai yalee yaana. taateemi booda yoo bade siitti bade gaa. Nama qabanii nama gubanii. Oolootillee 200 kana kuduraa fi muduraa itti bitadhu. Har'a akkanatti uummata kana jala yaanee milkooyne uummata kana jajaa isaanii rabbi haa qabanu. Rabbi haa qabalu mee rabbi haa bitu waa inni arma. Maal har'a maal harkatanii kana gammaddan ammoo. Warra 200 kunneen 500,000 hin dhufne bar. Waan immoo kana itti waan nama kan nama rabbi haa kun asee. Abooti nuti isaan gaa akkanaan 2,000 argachuu hin dhaban nuti yoo xiqqasho magaalaa inni taarii abeeyte. Mali dhufan gaa odoo. Har'uma waan dhayneefi hawla kiiwaami. Nagiyyoo. Oo fayyaa lafa. Fayyoo. Haa qabu. Raatoo. Haa qabu. Maami yoo. Oo wallaahi galata keessa rabbiin miti oo jiraadha. Akkam yoo dalagaan akkam godhe jirti. Dalagaan bareeduudhaaf yoo 200 dhaynee 500,000 hin dhufne isin akkam. Akkuma maatii dhibbaa murasa jedhanii goja kuma gurni dhibbi kaddeeti inni nama garra. Isin waa xiqqasho waan magaalaa dura beektaniif akka siisii jala harkan naqa. Akkasuma harmi akkasuma akkuma kan barree inni magaalaa tattaa'e. 500 dhageetti kumaan dhufee isin rabbi isin barsiisu waa jiru nu barsiiftani. Haa isin barsiifni akkanaa walii barreessin nama jaanaa. Aboo galata keessa rabbiin miti. Haa bakka dalagaan teenyaa takka nu baasanii walitti jajjaa. Ayyee galatooma hanga barsiiftaniif duraan mana ta'aniitu mana hiraarsu jiran jimaa fi timboo malee faayidaan qabanii isinillee galatooma. Amma dura duuda keenya isaa turre ammaa booda walii ibiif dalaganneef dandeenya. Ayyaa nagee olii guyyaa gubaraa walitti ta'aa jechuudha.